الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya muslimtoota bakkuma jirtan hundatti, Rabbiin waan jaalatu keeysa oolchee isinaa bulchuu, tajibburraa isinaa fageessu, muraada isinii haa guutu, walii galchee alaa nu haa galchuu. Dhamaane biyya namaa keessa facaane, kaadima namaa taane, warra diin Rabbii khaddamu, diini duniyaa warra bilisoomee jiruudhaan biyya isaatitti tiin khaddamee dhaloota baruu barnootaa fi bilisummaa ilmaan isaanii dhaalchise Rabbi nu haa godhu. Akka gara dhabiisa kanaas, faffaceeysa kanaas, waan hin taane akhlaaqa fokkotaa kanaas, sababa gabrummaati wallaalaa fi faffaca'iisaa fi wal dhagayuu dhaban, Rabbiin muraada isinii haa guutuu. Akka Rabbiin jaalatu irratti bilisummaa Rabbi nu haa kennu, kaatimaa nu tolchee jannatattis nu haa galchu. Aamiin. Guyyaan kun, obboleeyyan keenya, guyyaa arbicaati. Akka wal dhabiisa taarika hijiriititti, taqwiimni gariin ka hisaabaa jechuudha 29 ja'a Rajab, gariin 30 ja'a. Alaa kulli haal, kanuma ta'e irrattu haa ta'u, bara 1438 hijira Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Wanniniin arra qabadhee dhihaadheeni garii deebisaati jechuudha. Durarratti deebisaan keeysan guyyaa kalee bu'u ni yaadatamaa, halkan sulasaatii fi guyyaa sulasaati jechuu. Kaanillee qopheeffannee dhiyeeffannaa jechuu, insha Allahu ta'ala. Asirraa gajumaatitti Rabbiin nu haa mijjeessuu, isiniif deebifnaa. Durarratti gaafataan akki jedhu, wanni dhageenyu waan hukmii shari'aa oguu gaafannee, irra guddaa ulamaan irra wal dhabee, irratti wal khilaafee, waan kanaatu jaama. Ulamaan kun maaliifii fi wal dhabaa diin keeysatti? Katti amanan Qur'aana eega ta'e, ka jala deeman Nabi Muhammad qofa eega ta'e, Rasuulli eega isuma ta'e, wanni isaan wal dhabsiisu yookaan wal lolchiisu maali? Gaafiin duraa tana jechuudha. Gaafiin lamadaa, mee gaafii duraa jalaa deebisna. Obboleeyyan keenya, gaafiin akkanaa tun hedduu natti deddeebite jechuudha. Ummata gartee wallaalaa irratti wanni akkanaa tun baasa tahuun yookaan rakkina tahuun laa shakka jechuudha. Waan shakkii qabuu miti, aybii isin qabdu. Maaliif yoo jettan, Qur'aanni nu dura jira, hadiisni nu bira jira, Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam nu ergame. Maali sababni wal nu dhoorku, maa wal dinnaa jechuun kuni gaafii ka'uu qabu. Kuni gaafii ka'uu qabu jechuu. Barakallahu fiikum. Deebisaa hedduudhaan deebise. Ulamaanis hedduu deebise. Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa alayhi rahmatullah risaalaatu jira katabee, kitaaba jechuu. Raf'ul Malaam an A'immatil A'laam jeeti katabee jira. Komii fuudhu imaamman gurguddaarraa sababa isaa wal dhabsiise jechuu ulamaa katabee barreessee jirti. Raf'ul Malaam an A'immatil A'laam jee jira. Barakallahu fiikum, gabaabumatti akkumaan amma dura ibsettiin ibsammaas, sahaabaan ilmii Rasuularraa fudhatan alayhi salaatu wassalaam. Ilmii Rasuularraa fudhatan tana hundinuu awwala aakiratti waan Rasuulli dubbate halkanii guyyaa bira ta'anii guututti namu mata matatti hin fudhatu. Isaan malaayikaa miti, bashara. Nama jechuun nyaatanii dhuganii, warra qabanii, maatii qabanii ni dalagatan. Kaan jihaada bobba'a, kaan masuuqa bobba'a, kaan ooyiruusaa bobba'a. Namni ilmii dhaaf halkanii guyyaa garaa hidhatee amata 3 jala taa'ee hifzi haafiza sahabaa ta'e Abi Hureyraa qofa. Inni nu hunda walitti hin qabanne jechuudha. Hijiraa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Madiinaa gale amata 7ti Khaybaritti itti dhufe Rasuula amane. Wanni irraa duraa martinuu isa dabarte jechuudha. Walitti hin qabanne. Abii Bakri kan awwala irraatti amane, Umar katti amane, Usmaan katti amane, hanga aakhiraati bira taa'ee ilmi isaa cufa walitti qabachuu hin dandeenye. Xayyib. Namu ilmii Rasuula irraa hanga Rabbiin qoodeef fudhatan. Qur'aana irraahis akkasi fudhatan. Ammas fahamii hadiisaa Qur'aanaatis namuutuu fahamii wal dhabdi takkaa miti. Sahaabaan hogguu Rasuulli du'e alayhi salaatu wassalaami kaan Shaamitti duulan jechu. Kaan Iraaqi bobba'an. Iraaqiin ilaa Khuraasaan bobba'an. Kaan Yamanitti bobba'an. Sahaabaan hin teenye jihaadaa fi da'awaa fi Rasuula booda egaa zamana Abii Bakri Siddiiq murtaddii achitti wal qixxeessanii ummanni muslima ta'e jihaada ala bobba'an jechuun Ruumii fi Faarisi bobba'an. Sahaabaan namuu ilmii hanga qabu ka Rasuula irraa fudhate san barsiisaati himaa deema jechuudha. Warri dhaloonni sahabaa boodaatis ilmii irraa fudhachaati deema. Namuu naannoo isaatitti ka Iraaqiis, ka Shaamiis, ka Hijaaziis, kan Yamaniis, kan Masriitiis hundinuhu kan Khuraasaaniis irraa fudhachaatuma deema. Namuu hanguma dhagee barsiisa jechuudha. Maaliif Rasuulaatu akka hadiisa Bukhaarii keessatti alayhi salaatu wassalaam ballighuu annii walaw aayaa jedhe. Ayatni tokko ka bira jiru narraa geeysaa je namuutu ummata geeysa ka biran jirre itti geeysaa je du'aayi godheef ammas naddara Allahu imra'an sami'a maqaalati fawa'aaha fa'addaaha kama sami'aha Rabbiin haa nuuru je Rabbi haa ibsu fuula nama narraa dhagahee hubatee akka dhagahetti kan jijjiirin geeyse ka da'waa geeyse jechuu. Waan kanaaf ulamaan ilmaan sahaabaa boodaa dhaloonni taabi'aa ka atbaa'aa naannuma jirutti ilmii sahaabaa irraa fudhatan san irratti maddisiisanii ahkaama jaaran jechu dubbatan. Amma ulamaan walit dhufeeti sabsabaa taa'ee wal didee gargar yaa'e wal lolee akkanatti fakkaata nama wallaala ulamaan irra wal dide. Masalaa tana khilaafa ulamaa keessa jira. Hogguu jangareen eega ulamaan keessa khilaafni jiraate tarjiiha daliila caalaa caalchisuu kan barbaanne masalaan khilaafiyyaadhaati kafeete qabadhuu siin jagariin namaa. Masalaan khilaafiyyaa tafeete qabadhu akkasiimi dubbiin. Irraa booda ummanni naannoo hundatti ulamaan islaamaa waanuma isa gahe sani waan isa gahe sani fudhatanii baratanii sanumaan fataawaa godhan, sanumaan hukmii godhan, sanuma irratti baaba kitaabaa kaayan, sanuma irratti gartee namuutu ahkaama maddisiisee kan ilmi islaamaa barsiisan tahan. Maalifiif hundinuu min xarafin ilaa xarafitti baharraa dhihatti kaabarraa kibbatti ilmii hunda wali qopheessuu hin dandeenye. Waa ittisaab hin jiru jechuudha. Raadiyoon hin jiru, televizyoonni hin jiru. Gaafa san kompiitarri hin jiru. Amma sababni ulamaan jechi isaanii wal dhabeef sababaa ilmiin adda addaan namoota dhayteef. Ammas ilmiin itti dhayte tuni ilmiin itti dhayte tuni daliilli yoonii fi gariillee bira wali qabame. Gariin hadiisaa marfuuca taha, gariin mawquufa taha, gariin daciifa bira taha, gariin caammi taha, gariin khaasi taha, gariin mutlaqa taha, gariin muqayyada taha, gariin naasikh taha, gariin mansuukh taha, gariin mubham taha, gariin mubayyin taha. Tayyib, mafhuuma mantuuqa taha, gartee naafi musbit taha. Kuni fanni usuulul fiqii nama barateetu gargar beeka jechuudha ulamaan khaasii. Amma isaan kana laalaniiti jechuudha daliilli ka tokko bira sahiha ta'u tokko biratti daciifa ta'a. Ka kaan daciifa godhe shaahida tirkateeti yookaa'u sanada biraatiin jabeeyseeti hujjaa godhata. Ka tokko biratti gartee daciifa ta'e qorateeti itti dhaqqabee sahiha godha. Ka tokko bira mursala ta'e kaan gartee mawsuula ka nabi galu godha jechuudha. Ka mawquufa sahabiyyii irratti marfuu'a godha. Wal dhabiisni akkanatti wal dhaba jechuudha. Waan kanaaf sababni guddaan kana. Sababni guddaan kana ture. Ulamaan akkatti wal dhaban sabsabaa ta'anii wal lolanii diin irratti gargar hin yaane. Kanaatu wal dhabsiise. Kana booda ulamaan alayhim rahmatullah ulamaan hadiisa baharraa dhihatti kaabarraa kibbatti ulamaa fakkifama Bukhaarii haa fudhannu. Sheekhnin irraa qare 1000. Sheekha 1000 jechuun sheekha 1000 jechuun 100 waan guddaadha. 50 waan guddaa, 20 waan guddoo, 10 waan guddaa. 1000 Bukhaarii irraa ka'ee biyya Misraa, Shaamii, Hijaazii, Yamanii, Iraaqii takka irraa nafne Khuraasaan. Amma hadiisa faca'ee ulamaan irra wal dhabe san wali qaban. Ulamaan zamana tokko wali qabe jechuu, wali qabe kitaaba wa hadiisa wali qabe, aqwaala sahabaa wali qaban, fataawaa isaanii wali qaban, mawquufa isaanii wali qabanii, ammaasis maqxu'a warra irraa booda mursalaas wali qaban, kitaaba itti kaayan. Darajaa isaa ammaan dura calleessuu hin geenye jechuu. Dhaloonni Bukaarii faa duraa qopheessuudha kitaaba. Kasan duraatis kitaaban akkam facaane qopheessu hadiisa rasuulaa. Eega qopheessanii dhaloonni amma Bukaarii kun akka Imaamu Ahmad faan, Yahyaa ibnu Muciin faan, Abu Haatim Raaziin faan, kitaabni warri irraa dura amma, subhaanallah, Imaamu Nasaa'iin faan, ummanni kun hadiisa amma calleessu wali qabamee fi calleessutti seenan jechuu. Karam calleessan sanadaan. صحيحة ضعيفة، صحيحة ضعيفة. إمام أحمد عليه رحمة الله، إمام أحمد بن حنبل wal dhaqqaban Imaamu Shaafi'iin. Iraaq keessatti, Iraaq ta'a jechuudha Imaamu Shaafi'iinii fi Imaamu Ahmad. Hadiisa Imaamu Shaafi'iin jihaa ahkaama hukmii irraa maddisiisuu fahamiidhaan kana shaakala. Imaamu Ahmad hadiisa sabachiisuu sanada isaa daciifaa fi sahiha addan asoorutti cilmii tana shaakala. Imaamu Shaafi'iin bira dhaqeeti hadiisa sahiha naa sahih jaan, hadiisa cufa hogguu hadiisni daciifa ta'e hunda naatti himi jaan. Imaamu Ahmad alayhi rahmatullah Imaamu Shaafi'ii irraa wanni inni fayyadatu hukmii hadiisa irraa, hadiisa inni sabachiise irraa fuudhamu Imaamu Shaafi'ii irraa fahama jechuu. Imaamu Shaafi'iin hadiisa sabachiisuu Imaamu Ahmad irraa fayyadama. Ulamaan akkana walirraa raabsatan jechuu. Tayyib. Amma eega gingilchanii hadiisa sahihaa fi daciifatti amma kitaaba sahiha daciifa kaayutti kaan. Duraan amma musnada je'anii, sunana je'anii, macaajima je'anii, ajza'a je'anii, hadiisaas akkana kaayan. Amma marhalaan fiqii kaayuudhaa hin geenye jechuu. Eega kana kaayan booda hadiisa sahiha deebi'an. Hadiisa sahiha, hadiisni sahiha jedhamu kuni sahihu lizaatii jedhaniiti ulaagaa mustalaa jedhanii itti kaayan. Sahihu ligayrii jedhanii kabiriin karagaa ta'u hadiisa hasan iddoo ogguu guuran. Akkuma san hasanun lizaatii jedhaniiti wali qaban. Hasanun ligayrihi jedhanii shawaahida wajji hadiisa qofa daciifaa ka daciifummaan isaa kafiifaa hujja akka ta'u wali guuran. Ka kanaa alaa hundinuu hadiisni daciifni mursalli hujjaan kan dhaabbanneen ni facaasan. Munkaraataas ni facaasan. Mawduuca rasuula kijibarra kaanis 12,000 faa ulaagaa mustalaha jedhan tanaan fi ilmi jarhi fi tacdiilaatiin gingilchaniiti keeysaa baasan jechu. Baarakallahu fiikum. Maali dubbiin kun wanni inni dheereysee bal'isuu fi ummanni keenya wallaalaan ulamaan akka waan beekaa walit dhufee wal diduu ka Yahudiyaa fi Nasaaraa. Ulamaan isaanii wal dide, kanuma ka wal didu walit dhufee seha. Dubbii tana maaliif fi wal didanii jecha gartee gariin warri diin jaalatu gara hammeenyaan yookaan ulamaa shakkuudha yookaan ulamaa ta'anii godhuutu irraa argama. Waan kanaaf ulamaan keenya kulliin haarisa diin islaamii jechuun kaadima diin islaami. Waardiyaa diin islaami duri irraa qabanii takkaa diin islaam irrisuu qalbii isaanii keessan dhufne. Isaan waardiyaa diini, fidaa diini, diiniif jecha waa hunda rakkaman, hidhaman, tumaman, ari'aman, arrabsaman, biyya hunda deemanii umrii isaanii ilmitti fixan. Kaan barreessuudhaan, kaan qaraasisuudhaan, kaan barreessee fassare, kaan qulqulleessuudhaan achitti ma'anaan sanni dabdee hin taane. Aqiidaa gartee warra bidaa firaqa 72 fi warra ahlus sunnaa gargar eeguudhaan kitaaba firaqaa jedhanii kophatti kaayan. Kitaaba ammaasiis ahlus sunnaa kopha kaayan, taariikha kopha kaayan, siiraa kopha kaayan, ammas hadiisa gingilchanii mawduu'a keessaa baasan, ka rasuularra kijiba kaayan. Ka rasuularra kijiba kaayan alayhi salaatu wasalaam 12,000 13 kagee'u keessaa baasan. Khidmaa akkanaatitti ulamaan keenya fixanii jechu. Amma eega hadiisni akka Bukaarii Muslim kun cufa qubate irraa durallee amma mazhaba je'anii ulamaan Imaamu Shaafi'ii fi isaan mazhaba je'anii hin kaayyenne. Mazhaba jechuun karaadha. Imaamu Shaafi'iin karaa deemuu qaba. Imaamu Ahmad akkatti fahame karaa deemuu qaba. Fahamii jechuun fahamiidha. Nama akka hadiisatti fahame an akkanattiin fahame akkanattiin dalaga jechuu malee, koottaa maabara jaaraa karaa kiyya kanarratti, koottaati maabara jaaraa karaa kiyya kanarratti deemaa jechuun maabara amma akka booda mazhabul arba'aa jedhanii. Mazaahibul arba'aa jedhanii karaa adda addaa baafatan. Tamaam, karaa adda addaa baafatanii eenyu baase? Arabootaatu hizbii ijaaree jechumaa bara jaaran. Akkam jaanii ijaaran? Kun mazhaba Shaafi'iiti, kun mazhaba eenyuuti? Imaam Ahmad, kun Imaam Malik, kun Hanifa, kun Ishaaqi, kun Ibnu Hazmi. Ummataan faffacaasuuf jechuu. Jiruu isaaniititti akkam jechuu turan isaan? Baarakallahu fiikum. Imaamu Shaafi'iinis, Ahmadiis, Maalikiinis bakka nuti irraa fudhannu fudhadhaa jedhan. Mee kitaaba fagoo isin hin geessu, misaala warri waa qara'uu danda'u. Muqaddimaa sifatu salaati ala nabiyyi alayhi salaatu, sifatu salaati nabiyyi sallallahu alayhi wasallam من التكبير إلى التسليم كأنك تراها، إمام الألباني كتبه. Mee waan إمام الأربعان دبتنا مولا ربي خيسا صداداتي nuttin hidhatinaa je'aniin kulliin irraa qulqulliidha. Namni hadiisa, Quraana fahame daliila fudhata. Taqliidul aamaa maabara jaaran kanaan booda odoo deeman, madhaba Imaamu Shaafiitti kuni haraami ja, ka Abu Haniifaatitti kuni halaali ja, ka Maalikitti kuni gartee makruuha ja, kun immoo haraami maali ja. Booda odoo jedhanuu wal kafarsiisanii nikaa wal hidhamuun hin ta'u jedhanii masjiida tokko keessatti imaamni shan yookaan afur salaata jechuu. Makka keessa imaama afur, hanga warri Shaafiyyaa jala deemna jiru zuhurii salaateeti as ba'a, hangi kan tattaa'ee eeggata. Makka keessa imaama hangana gehu jira, Dimishka keessa, Qaahiraa keessa, Bagdaad keessa akkasii jira. Innaa diigiisa kana beekaate jechuu, sandaqaan cufa keessa seentee. Tayyib, amma madhabni kuni maal jaame? Garagalee jumhuura jedhan. Ilmul muqaa amma fiqhul muqaaran jedhanii ammaasis madhaba kana ammaasis ilmi umri itti fixan jechu, madhabuma kana adda adda qara'utti. Warri madhaba kanaa walin waafaqu, bal warri madhaba tokko walin waafaqu, isaan waliin galan. Ammas ulaagaa gurguddaa kaayaniif jechuu. Khidmaa sila hadiisa, Quraana kaddaman, ilmiin dachi Rabbi wal geessu mara dhiisaniiti ammas aqwaala culamaa kanarratti qaanuuna kaayanii, usuula jedhanii kaayanii, balaa meeqa khidmaa tana nama fixanii molaawan jettu amata 30 80 qaraan jechuudha kitaabbanuma kana. Hadiisa, Quraana ittiin dhaqan yoo dhaqan barakaa fixe qorree yaanee jedhan keessa babaana. Amma kuni ummata adda diige jechuu. Amma culamaan a'immaan irraa qulqulleedha. Mazhaba Shaafiititti kana, Haniifatti kana, Imaama Maalikitti kana taja'antun. Culamaan booda warri siyaasaa mootonnilleen yoo mazhaba Shaafi'i irraa filame, masalan mootiin biyya tokko yookaan amiirri naannoo tokko qaadii sin godhu, kitaaba xaabiin naquuf jechu warra Shaafi'i malee. Tanaaf jecha kulli mazhabatti lakkaawama. Akkana wal cinqa, waqfiinis akkasii hiraaramte jechuudha. Taariika Islaamaa keessatti madhabni hanga nu darare wanni nu darare hin jirtu. Ifi warri firqaa 72 akka Khawaarijjaadhaa, kan akka eenyu Qadariyyaadhaa, akka Mu'tazilaa, akka Jahamiyyaadhaa, akka ammas Murji'aadhaa, Ashaa'iraadhaa, ummata kanaa kanarra wanni azaanu godhe hin jiru. Ulamaa warra Ahlu Sunnaa haarisa jechuu. Ji'a tokkoon sanada eega, ji'a tokkoon ma'anaadha eega, ji'a tokkoon firaqa eega, ji'a tokkoon taariika gartee maqaan xureeffamuu eega. Akkanatti isaan haarisa ji'a hunda millaa eegutti. Ulamaan keenya alayhim rahmatullahi mataa gubba. Ammoo kan haarisaa kana isaan eega Rasuulaati sahabaarraa qabii fatawaallee wal dhabdii, isaanillee faamii wal dhaban, akkasuma jechaanis wal dhaban, walirra ilmiillee bira wali qabamte. Tanaaf aybii hin qaban. Kabajamoota, kabajamo mataa gubba nu jiran isaan, ija teenya, gurra keenya. Walakinahu bakka dogoggoranii dogoggorri ifan nu bahetti dogoggora isaanii dhiifneetii fi araarama kadhannee fi rahmata kadhannee fi daliila qunname jala deemna jechuu. Ammaas Shaafi'i malee hin jennu. Shaafii arrarraa fudhanna masalaa takka keessa, ammaas achi siinee baaba tokko keessa khaxaa irraa agarra Imaamu Shaafii alayhi rahmatullah. Imaamu Maalik irraa fudhanna. Ulamaa keenya hundinuu Rasuula jala deemu dirqaman malee isaan Rasuulaa miti. Rabbii wanni nu gaafatu: maadha ajabtumul mursaliin? Maal jawaabdan ergamtootaaf? Maal jawaabdanii jechaadha gartee guyyaa qiyaamaa nu gaafata malee maadha ajabtumul ulamaan jedhan. Culamaan akki jedhan, culamaa muballighuuna, musharrixuuna, mucallimuuna, isaan warra ummatatti ilmii geessu, warasatul anbiyaa, Rasuula irraa dhaalan. Isaan warra ilmii sharraxee namaa bayaansu, tamaam, warra nama barsiisu, rabbaaniyyuuna walaysuu musharriciin. Walaysuu musharri'iina, warra tashrii'a godhuumi, seera godhuumi jechuu isaan. Hatta Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin wamaa yantiqu anil hawaa illaa wahyu yuuha. Rasuulli hanga Rabbiin, Rasuulli muballigheedha. Balligh maa unzila ilayka jee Rabbi. Yaa ayyuha rasuul balligh maa unzila ilayka, waan si buufame geeysi ummata jee. Tamaam, kama akkasitti buufametti. Hatta Rasuulli hangaan fi Rabbiin jiijuunitti seera if hin tolchu. Rasuulli balaagaa keessatti, ummata geessu keessa macasuuma. Kataa Rabbiin irratti hin dhiisu yoo kateellee. Rasuulli macasuuma, rasuulli cufti macasuuma. Eega rasuulaati immoo namni tiiffamaa miti. Sahabaa haa ta'u, yoo ijmaa'a waliigala ummanni ta'e, na'am, ummanni Muhammad ijmaa'a irra waliin galu taa'ifaa mansuuraatu jira. Taa'ifaa mansuuraa jechuun laa tazaalu ummati taa'ifatun mansuuratul zaahiriina ala alhaqqi je. Hadiisan sahih hedduu keessatti ijmaa gujan taa'ifaa mansuuraa keessa jira. Ummanni Muhammad waan walii gale keessatti kataan qabu. Laakiin jumhuura yoo jedhan kata qaba. Tamaam, sheekni tokko kata qaba. Hanga fete ilmiinsa akka aduu samii keessa haa ifu. Abadan. Waan haqa waafaqee, rasuula waafaqee, Quraan hadiisa waafaqee ni fudhanna. Bakka kata'etti kabajaansaa jiraachuu wajjin, jaalaltisaa qoma keessa fi qalbii keessa nu jiraachuu wajjin, rahmata kadhachuu fi wajjin, aybeeysuu hin qabnu ni lakkifna jechuu. Aybeeysuu hin qabnu ni lakkifna. Rahmata kadhannaaf. Maaliif ulamaan keenya jaalatamu wajjin Rabbii fi rasuulaatu irra nu jaalatamaadha waa mararra. Rabbii fi rasuulaatu irra jaalatamaadha waa mararra. Haqaatu irra jaalatamaadha. Isaanis haqa odoo barbaadanuuti dogoggoran malee isaan ajrii takka qaban jechuu. Ajrii hoggaanii fi haqa barbaadanii qunnaman daliila lama qaban. Gaafaanii fi ammoo dogoggoran gartee takka qaban ajrii. Nuti immoo haxaa isaanii eega daliila irraa dogoggoranii beeyne yoo jala deemne ni dilooynaa jechuu. Akka ummanni ummata faffacaasuuf gaafa mazhaba jaaran, ikhtilaafu ummati rahmatun jedhanii hadiisa kijiba kaayan. Ummanni kiyya wal dhabuun rahmata jedhan. Ammas mee qiila naa laalaa jedhan, ummata keenyaa mee laalaa. Mee dubbiin eega akkana taate ka mee qiila, waa qiila jechuun moggatti bar waan khilaafaa naa laalaa ka kana khilaafe jechuun ruksaa jala deddeeman jechuudha. Waan Rasuulli murteesse dhiisaniiti, waan Quraanni murteesse dhiisee khilaafa ulamaa keessa deddeeman jechuudha. Warri ruksaa jala deddeemu zandaqaadha jechuudha. Daa'iman daliila dhiisee odoo daliilli murtaa'ee jiru. Imaamu Shaafiin alayhi rahmatullah, namni hadiisni ifaa bahe, jecha gartee isaa ifa bahe, hadiisa rasuulaa dhiisee kara biraa deeme, isaaf gartee hin gahu je shari'aa keessatti wanni akkasii. Jecha kiyya gaafa hadiisa rasuulaa khilaafe aqliin narraa deemtee beekaa jee. Jecha kiyya gaafa hadiisa rasuulaa khilaafe jidaaraan dhawaa jee. Jecha kiyya gartee hadiisa Qur'aanni jiruu tiyyaa fi jiruu du'a kiyyattis karaa kiyya je kan inni deemu Imaamu Shaafiin. Imaamu Maalikis akkanuma je. Abu Haniifaanis, Imaamu Ahmadis, kullin a'immaa Islaamaa akkana je. Mazhaban qaban. Mazhabni isaanii mazhaba rasuulaati. Karaa rasuulaati. Alayhi salatu wassalaam. Alayhim rahmatullah. Nuti wanni jennu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wanni nin dubbii kana itti dheeraadhe ibseef, obboleeyyan keenya ulamaadha tuhumaa godhan jechu wallaalan. Maaliifii fi wal didan? Hadiisa Quraanni ni jiran. Akkuma kabiirra warra dibbeedhaa yookaan warri qarxaasaa yookaan warri adiraa ganda keessa wal khilaafu kanuma se'an. Laa, ulamaan keenya kanarraa hanga samii fi dachiiti jechuudha. Qulqulleedha, haaressa. Isaan warra diin umrii odoo tiisuu halkanii guyyaa diin kaddamuu irratti umrii fixe. Walaakinnahu namni nama ilmi cufa qabachuu hin danda'an, dogoggora irraayis macasuumaa miti, ni dogoggoran. Alayhim rahmatullahi wa ridwaanu. Taayib, hoggaa dubbiin akkana taate amma jumhuurri daliilan ta'u. Jumhuurri dogoggoruu mala. Sheekni tokko faan daliila qabaatee jumhuurri dogoggoruu mala. Jumhuura kajaaniin kun imma maabara maalikiyyootatii fi shaafiyyootatii fi hambaliyyootatii fi kana cufa gaa wali qaban amma jumhuura jedhaniin. Jumhuurri kana je. An dubbiin akka ifa isinii galtu qalbifadha. Waan dabre kana beekuun, ta'arraa beeku, tabaruutis beeku. Ulamaan maa wal dhabaa yoo jettan, sababni wal dhabsiise ilmi adda biyya adda facaate. Eega walitti qabamte yoo jettan, sananni qulqullaa'ee fi ifan baanee fi wanni tokko bira sahiha, tokko bira daciifa. Wanni tokko biratti marfuu'a nabi gale, kaan biratti hin galle. Ka bira kaan maqtuu'a jechuu, kaan mursala. Maqtuuca jechu, kaan mursala jechu, kaanitti caamiidha, kaan bira khaasiitu ge, kaan biratti mutlaqaa ge, kaan bira muqayyadii ge, kaan bira mujmale, kaan bira mubayyini. Kuni eega ilmi mustalahaatii fi ilmiin usuulul fiqhiitii fi ilmiin hadiisaa istiqraara taate, jarhi ta'diilli ulamaan eega kana gingilchamte jechu ilmiin. Ammas ilmi madhabaa dhufte. Ilmi madhabaa cinatti ammasis warra mutakallimtoota falsafaa, saayinsii ka Giriigii irraa fuudhe kana ummata dawwaqee jechu. Warra firaqa 72 kun warra sunnaadhaa weeraru turan. Gara firaqanii aqiidaatiin, gara madhabaatiin, gara amma tafsiiraatiin, gara hattaa lugaa Arabaatti duuluudha turan jechu, lugaa Arabaa jijjiiruudha turan. Obboleeyyan keenya, Rabbiitu tiisa diin kana. Ulamaa kana wakkalee fi gargaaree ulamaan keenya warra Banu Israa'eliin farqi qaba. Subhaanallah, ulamaan warri Banu Israa'el amaanaatti kanneen Tawraatii Injiil jijjiire. Ulamaan keenya bakkuma jiranitti kabajamoodha. Abbummaan fedhe ulamaan Ahlusunnaa wal Jamaa yoo dogoggorellee aybii hin qaban, ajrii takka qaban. Akkan isin jette, hadiisa Rasuulaarraa jira daliilaan, yoo dogoggoranillee takka qaban, yoonii fi qunnaman haqa lama qaban. Waan kanaaf ulamaa tuquun agartuu ija teenyaa tuqu, walakinnahu dogoggora isaanii qabatuu hin qabnu. Eega dogoggoraa beeyne, waan isaan dubbatanoo kayoon beeyne, Rabbiin "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون" ji. "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون" waan jeef, waan hin beeyne gaafadha. Daliilli hukmii shari'aa kanarra maali jennee baranna, daliilaani irraa baranna. تقليد الأعمى. Ulamaan amma bakka lama qoodame jechuu, ulamaa daliilaatii fi ulamaa taqliidaa. علماء الدليل والتقليد akkasi gargar qoodame. علماء الدليل: ما الدليل على ذلك؟ Kanarra ragaan maali? Hadiisa, Qur'aan irraa, ijmaa irraa kajuu. Kaan ammoo علماء التقليد الأعمى jan, sheekhaajji, sheekhaajji, sheekni kana ji, jumhuurri kana ji, maaliin akkana ji, mazhabni kana ji, kulli daliilan gaafatu tanuma jechuudha. Kuni حاطب الليل janiin, warra halkan Qur'aan wali guuru. Namni Qur'aan halkan guuru aaroo fi qajjeebbuu fi buutii fi jawwee fi cufaa hojjuma guurrata. حاطب الليل. Khayriin keeysan jirtu. Namni daliila barachuu irra waajiba. Keeysaa aqiidaa, usuula iimaanaatitti nama qalladuun haraami. Eega daliila beekaniihis haraami. Eega ammasis ulamaan waan gartee gingilchee raajiha godhe fahamuu dandihanii laalanii fudhatanii kana jala deemu. Yoon beeyne, ulamaa hadiisa, Quraanaa ka daliilaa fudhataniiti san jala deeman. Maali hukmii shari'aatitti? Hukmiin akkanaa daliillisii maali jechuudha. Akkasitti barachaati wallaalanis hordofa diin Islaam. Akkana wal dhabaa jechu, sababni ulamaa wal dhabsiifte khulaasaa gabaabsinee kanuma. بارك الله فيكم. Ulamaa wal dhabe hin jiru, walit dhufee ka wal lole. Eegana ammoo kitaabni hundi akkuma hadiisni wali qabametti ikhtilaafni ulamaatis wali qabame, ijmaa'a waan janillee wali qabanii. Ijmaa'ni dilli jaan hin jiru, irra guddaan wahamiidha, ijmaal wahami. Ijmaa'ni mutayaqqinaa ka sahaabaa qofa, karraa booda kan irratti waliin khilaafin naadira. Waan kanaaf waa hunda hubachuu qabna. Ulamaa kabajaa, heybaa nusuusaa qabaachuu qabna, heybaa millaa qabaachuu qabna, millaan jaalatamaa ta'uu qaba. Hundaahu hogguu fahamne daliila Rasuulaa jala deemuu qabna. Imaamu Maalik عليه رحمة الله kiju "كل يؤخذ من قولي ويرد عليه إلا صاحب هذا القبر" ja. Rasuula baane hunda ulamaan gafedha yoo beeke, jechi isaa irraa fuudhamaasi hogguu haga qunname, irra deeffamaasi hoggaa dogoggore, hanguma fedhe haa beekuu ja عليه رحمة الله. Tanaaf jecha ulamaa keenya kabajaa, ulamaa keenya barnoota isaanii, ilmii fiqii isaanii irraa fudhachaa, walakinahu daliila eeggachuun, isaan malee mas jechuun khata. Waan inni jee malee jechuun inni walitti hin qabanne. Ilmi cufata beekuu qabdan. Ulamaan kullin jidaaraan dhawaa jaan jecha keenya gaafa jecha Rasuulaa waafaqe. Akkana jechuun maali? Lafa dhiisaa jechuudha. عليهم رحمة الله ورضوانه. Mazhaba nu jala deeman jenne, jumhuura jala Rabbiinis deeman jenne. Qur'aanatti "اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم", Qur'aana jala deemaa je. "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا". Kulleen ija ulamaanis caamaanis, waan Rasuulli isin dhufe qabadha, waan isin ajaje jala deema, tarraa isin dhoorke dhoorkama. "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول". Nam tokko kana jala hin bahu jechuu. Rabbii fi Rasuula ta'aa godha. تمام. Waan kana ala ulamaan ليسوا مشرعين, khaseera godhuumi, وإنهم مشرحون, kan ibsu jechuu, معلمون, ka barsiisu, ربانيون. Kan eegu jechuudha millaa isaan hurraasa. Alayhim rahmatullahi wa barakaatu. Deebisaa kana asuma irratti hin dhaaba insha Allahu ta'ala. Isatti aanuu walitti deebina bi'iidhnillah dhaggeeffatuudhaan kabajaan isinirraa barbaada. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, guyyaan irraa kuni guyyaa arbicaati, 29 yookaan 30 akka takwiimni wal hisaabni wal dhabutti Rajab jechuu bara 1438 jira Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Odiyoo dabre keessatti ulamaan maaf wal dhaba jenne gabaabsinee hanga dandeeyametti ibsuudhaaf yaalla jechuudha. Isatti aanu keessatti gaafiin deddeebi'uu turte ji'a 3 4 nu wareersaa jirtu ammallee deebi'aa jira jechuudha. Ulamaan biyya teenya keessatti waan nuun ibsin ta dalagamaa turte kan isaan ibsanuun godhini jira. Tamma zamana kana fatawaa dhageenyu maaliif fi adda taate ta durii fi ta amma maa duri hin ibsin, amma maa ibsani? Takka hangam daliila qabdii wanni fatawaan amma dhageenyu tuni? Tammeedhawe jettan, nama zinaa dalage walitti buta'u jala deemtu, ka zinaa dalage ulfeeyse, biyya teenya durirraa akka dhageenyattis ammallee hagarruus jedhan, kanni ka wali godhuus ulamuma walitti godhuun hin tahu jechaa hin dhageenyu. Nikaa kunoo akkanumatti walitti godhaniiti ta ulfaa abalu ulfooyteennaan dafaa waliin dhaqqabaatu jira. Waluma galchanii haadha manaa abbaa manaa abadu walii ta'ani ulfa qabaattus qabaachuu baattus walumaan dhaqqabiidha. Hin dhageenye baabat sayidii sadii haa xaarattuu fi haa toobbattuu tana zamana kana dhageenye. Maalifiifi kun hin je'amini awwala? Amma hoomaa je'ame? Amma ka je'ame kunoo xaharaa sadii haa xaarattuu fi haa toobbattuun hangam mafsadaa qaba hawaasa keessatti, hangam maslahaa qaba? Gaafii kana jechuun, obboleeyyan keenya, baarakallahu fiikum, waan kana hedduun dubbachuu ture. Tayyib, arrallee mee xiqqashuniin dubbadha. Waan kana keessatti hawaasni bakka lama qoodama. Amma ka duri yoo dubbanne, biyyatti ka biyyaa haa dubbannu, waan kana naannoo keenya keessatti hundi, naannoo afaan Oromoo dubbattu keessatti, intala zinaan itti dalagamte, gurbaan tokko zinaatti dalagee yoo qabate, shanan fafaa jedhaniit irraa fudhatan. Yoo garaan godhin shanan fafaa jedhanii horii shan irraa fudhatan. Sun adaba jechu. Yommuu ulfeeyse isiin himtee inninis ee ana gaafa ji ittuma kannu, yoo inkaaree dide immoo asin mana isaaniititti hafu. Itti gurbaa fi intalti hogguu wal jaalatte karaa baaxilaa san irratti wal ni ulfeeysa, hoggaasumatti galchan. Ulamaan takkaa fataawaa irra godhan tana biyya teenya keessatti hin dhageenye. Haa toobbattuu fi sadii haa xaharattuu tana yoo kitaaba keessa hin jirtu hin jennu. Jumhuurri ni ja'a. Jumhuurri amma reefu dubbadde kuni warri madhabaa ni dubbata. Nuti daliila isii hin garre immoo. Tamaam, وأنكحوا الأيامى faa jedhaniiti cumuuma aayaata warra nagayaa kana dubbatan, laakiin waan hin taane jechuu kun. Alaa kulli haal, obboleeyyan keenya, wannin isin hubachiisu, ulamaan keenya wannin ibsin takkaa lamaa miti. Ulama hogguu jenne, haasuufi ta'u ilmi qabaannaan, aqiidaa fikiraa suufillee qabaate ulamuma jedhama. Warri Bani Israa'il, warri Tawraatii Injiil, يا أهل الكتاب jaan Rabbiin oduma Ciisaan Rabbi jaanuu ilma Rabbi jaan يا أهل الكتاب culamaa'uma jaan. علماء بني إسرائيل ja Rabbiin hogguu dubbate culamaa wasafa. Nutis culama jennaan. Wanni beekuu qabdan, culamaan wanni bayaansin meeta duraatii waan Rabbiin kitaaba isaa jecha buuse, rasuula isaa jecha erge, ta duraa tawxiide. Irra guddaa waan ajajee tawxiide, irra guddaa waan irraa dhorkee shirkii. Wanni tun cufa caalama wal geeyseeti dachii Rabbii cufa qabatte. Mee biyya teenya irratti haa gabaabbannu. Tawxiida namni ibse, tawxiidni, dacwaan tawxiidaa mee ni fagaatte. Amata 50n dabarre jechu. Babal'attee biyya keessa dhangala'uun amata 30 hin dabarre jechu. Bara 20 naannoo garii ammallee shirkiin dhuunfattee jirti. Warri suufiidhaa dhuunfatee jira. Waan kana ulamaan durmaan bayaansinii yoo jenne, waa lamaaf. Tokko sodaadha jechuu, aadaa biyyaatii fi mootummaa sodaa. Soduma namaati ishee abalu na duran jenne. Lammeeysaan dantaadha. Dantatti qaba jechuu, bakka hadiraatis, bakka qillaatis, bakka gartee kismidaal ji'aniis, bakka hujubarra dhaqaniis, bakka moyluudaatis, foon nyaachuu, jimaa nyaachuu, qartaasallee katabuu, ooyiruu isaa oolan, waa irraa funaannata duniyaa dantaadha jechuu. Irra guddaan ammas warra kitaaba qaree kun biyya isaan qubatu, biyya namaa keessa qubata. Intalatti kannan ooyiruutti muran, ooyiruutti kannan manguddicha gandaa khilaafuu hin danda'u jechuu. Tanaaf da'awaan toohidaa hogguu baqayxe, shirkiidha hogguu jaamte, warra hadiraa, warra qartaasaa, warra sihiriitiin hogguu wal qabate, irra guddaan difaaca seene jechuurraa. Ulamaan irra guddaan difaaca seene. Akkuma beeytan, ammaan tana Ahbaash eenyuutu hujja ammasi godhatan? Warri jala deemee fidi, warri mas'uula macaffeerraa gaafas namni jala deeme mas'uulli beekamaadha kafidi mallazuun tahin eenyu hujjaa godhate? Sheekh Marashaatiif Sheekh Aliyyi faadha, ulama jechuu. Sheekh Abdurrahman Muudaa faadha hujjaan isaanii, ulama. Tayyib, ilmi dubbatan, hadiisa, Quraana dubbatan, ammoo muraada sahabaatii fi rasuulaatti alatti salafarraa maqaniiti karaa biraa hawaasaan jala deeman. Waan kanaaf ulamaan keenya ahkaama fiqiitiis akkasuma san jechuu, hedduun bayaansini akkumatti fahaman jala deeman, karaa bid'aadhaa jechuu. Diini jaanii eegana hoggaa warri isaan khilaafu dhufe, gara mazhabaa keessa taatus, gara aqiidaa keessa taatus, hundaa'uu harbiitu bu'e jechuu. Harbiin nama hidhamuun, gatamuun, ari'amuun, ajjeefamuun Sheekh Abdallaa tokko alayhi rahmatullah kaawwala karaa tawhiidaa, karaa ahlus sunnaa wal jamaa biyya teenya naqe odoo cafaqamuu gurra dhabe. Meeqaa du'e? Meeqaa qabrii seene qabrii isaa bakka garreen sabbariini? Meeqaa cafaqamee eegas takkaan dhaliini? Meeqaa ari'amee biyyatti hin deebi'ini? Kana godhu ulama. Abdallaa Diraari irraa ka'e Abdallaa Habashii kajan ka firqaan madachii cufaan balleeyse kan. Ala kulli haal, ulamaan biyya teenya keessatti wanni ibsame hin jirtu. Sababni ammaa sodaa, ammaa dantaadha. Namni na duran dubbanne nama zigaaluudha, namarraa saalfatu yookaan qaanfatuudha, dantaa isaatiif if qusatuudha, nama cinaalleen dhaabbatu jechuu. Eegana eega tawhiidni baqaqe maaliifii fi ustan hoggaa jenneen gaafannu, isin gartee wanni isin irraa badaan jiru lubbuu teessaniif kannitanii, nuti dantaan nurraa badaa kaan biyya namaa qubannee jedhan. Hatta warri qaraasisu, sheekalmaan tawhiida qaraasisu, darasaan qaariyaan irraa dhabdi, waan nyaattu biyyaan irraa yaasaati usaa ja'a. Hoggaa awwala tawhiida da'awaan eegalamte. Waan kana hundaatu sheekan usisiise. Takka. Lamada ammaasiis obboleeyyan keenya. Ulamaan aqiidumaan fahamne. Tayyib. Amma immoo namni aqiidaa eega fahame, taqliidul aamaan sanilleen daliila jala deemu, daliila gaafachuu, amma hatta fiqii keessatti namni eega kana hordofu amata 30 dabre jechuu, 40f deeme. Waan kana hatta ulamaan ija banataa ture jechuu. Warri duratti ashaa'iraa jala deemu, warri warra suufiyyaa kana deeggaru, ulamaan amma taa'ee biyya teenya keessa qaraasisu meeqaan beeka? Gaafa dura ashaa'iraa kana awliyoota jee bakka mawluudaa deemu, qaarraan tana isaan harbii itti jiru, umriin dheertuun eeydeeni ittin dammayne jechuudha. Ala kulli haal, suni cuzriin taatu. Ani kanin amma durallee dubbadhe, fataawaa Ibiliis yookaan Dajjaal ta Fir'aawna Abilaab taniin je'ee dubbadhe. Dhugumatti taniin gartee waa hedduudhaan maqxaa dabre keessa dubbadhe. Taniin dubbadhe, taniin deemuuf, intaluma namni zinaatti dalage butee, intaluma namni ulfeeyse ka'aniituma intaluma ulfa qabdu tana nikaatti godhanii ni tahaa, kana wali galchuudha jechuun kun fatawaa Ibliis dhugumatti. Arras baruuf ni jenna, kuni haraam halaal godhachuudha. Namni kanaa miti jiru ulamaa islaamaa keessallee intala garaa qabdu yookaan intala gartee zinaadha itti godhu jiran, achuma dhaqanii manumatti ni sattarra jedhanii, irra guddaan sani akkanuma sattaruudha. Akkanumatti wali sattarra jedhanii ni kaja'anii godhan. Kuni zinaadha, wali galchuudha, zinuma wali galchuudha. Fatawaa Ibiliisi kan jennu ifa baane yookaan fatawaa shayxaanni Fir'aawun as baheen godhu karaa sharriitti ajaje jechuun, kaafirri sun karaa zinaa yaama. Arrama mirga dhalaa jeetii, mirga dubartii jee, kaafirrinis da'awaa gara zinaa yaama. Gara qullaa hijaaba darbuuti yaama. Fatawaa Ibiliisi jechuun keenya akkana. Isaantu kaafira jechuun warri fatawaa kana godhu. Tayyib, isaanii kaafira jechuu keenyaa miti. Warri fataawaa kana godhu, fataawaan tun fataawaa gartee shayxaanni itti fakkaachuudha. Warra shayxaanni kalam namaa yaama. Innamaa yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Kaafirri yoo garam nama yaama, gara sharriiti jechuu. Ulaa'ika yad'uuna ila annaari je Rabbiin. Gara ibiddaan nama yaaman, gara sababa ibidda nama geessu kaafirrinis. Waan kanaaf obboleeyyan keenya, yoo hawaasnilleen dhiifama naa godhaa jecha kana hoggaan jiru, wallahi ulamaa xiqqeessuumen. Ulamaan na bira kabajama agartuu ijaati. Ulamaa xiqqeessuumen illee kafarsiisuu miti, walaakinnahu fasaadummaa waan kanaa ibsuu dhabuu garaa nu madeessa. Amata 1400 diin kun jiraatee 38, namni kun akkanumatti ijumaan laalanii kanuma itti if barree akkanumatti mallee dalagamaa jirti. Intaluma garaa qabdu hunda akkanumatti wali galchan. Fataawaa amma gartee ta garaa qabdu, jumhuurri wanni dubbate, ta garaa qabdu abadan wali galchuun abadan walitti nikaan hin hidhamu jedhan. Ta isaan dudubbatan, ta nuti daliila isaanii takkaan arkin, jumhuurri jedhan kun baatii 3 gartee tabri'aa godhanii qulqulleessanii sharxii tawbattuuni jedhan. Tayyib, tanatti deebiname. Qismaa duraa ta biyya cufa wal geeyse tana, amma ta deemtu, ta alallee deemtu, amma warra hawaasni biyya keessa jiru aadaa durirraa dhaalee diiniif kana qaba jechuudha. Intala zinaa dalagamtee ulfooyte gurbaa fi jaarsa walitti intala walitti galchu, tuni diin qadiimaa si jadiida. Tuni fataawaa ibiliisi. Namni tanaan ni jirti jedhu, wallahi diin Rabbiitiif aduwwi yookaan jaahila, diin irraa humaan beeku jechuudha. Ammoo taani dabarra. Hawaasni ammaan tana gaafii baatii 3 haa heeydoytu, haa toobattu, ilmoon haadhaan yaamamtii tana taas baafte hawaasa biyyaa dhangala'e jechuudha. Hawaasni biyyaa dhangala'e kuni amma hoggaa wal jaalatan karatti zinaa walitti dalagan. Booda namni gurubbii adda addaa seenee da'awaa waa facaateef, intarneeta, waa ittisaabu, teelegiraama, Facebook kanarratti waa hedduu dhagayan. Waan kanaaf ka'anii gaafiin heddummaatti. Akkana jirra, akkami? Baatii 3 adda baha. Tuni kalaama amma jumhuurri dubbatu an daliila siin agarre. Hujjaan hin ta'u kanarratti haa daliilli as dhaabbatu. Tamaam. Hukmi rasuulaa ta jirtu yoonii fi ragaan arge. Amma yoonii fi ulfiti as baate ragaadha. Ulfa yorra harkan intala jaarsan qabne. Amma isiin ictiraafa yoo ifi ictiraafte zinaan dalagee haddiin irra dhaabbatudha. Gaafaan fi intalti garaa qabdu jaarsan qabne garaa qabaattee ragaatti hin barbaannu. Eeysaaf itti? Zinaadha. Haa namni isiin zinana godhe jettu sanillee inkaaruu mataa isii haddiitu irra dhaabama. Akkamitti yoo garaan qabaanne hoo? Tun isaan kabajuudha. Amma mafsadaan dubbii tanaa odoo daliililleen jiraate, shari'aan teenya wanni isin dhufteef fasaada xiqqeessitee, taqliilul mafaasid, mafsadaa xiqqeessitee waan gaarii heddummeessuudha. Odoo daliilli tana keessa jiraate, ummanni keenya Kiiniyaan dhangala'ee jira, Soodaanin dhangala'ee jira, Soomaaliidhaan ila Araba dhangala'ee jira. Odoo daliilli nuu jiraate, mafsadaan fataawaa tanaa mee maal haa taatu? Namni hundimma ka biyyaa yaa'e hoggaanii fi haadha abba bilbilatan. Ati eeysa? Intala Aruusiitiin jaaladhe, Jimma. Kaan Wallo, kaan Harari. Ani biyya fagoo san hin feenu. Zina walit dalagan. Kuna hojii jirraa ni kaanu godhaa jedhan. Akka godhan hin qabanii ni ka godhan jechuu akkasumatti. Adda bahii fi baatii 3 atti taa'ii fi gartee fataawaa ammaan tana deddeemtu tana namni dubbatuu hin jiru jechuu. Haala faca'e kunis. Aha, eega baatuma 3 kaa adda teenya ni toobbannaa. Toobbannee baatii 3 adda teenyee eegasii ka wal jaalanna jiru cuftee amma zina bobba'e jechuu. Zina bobba'e. Takka gabbara kafaluu hin dandeenyudha. Lamada biyya fagoodhaa nuun hayyamanii ansi jaaladha, eega wal jaalanne haa zinaa walit dalaynu. Kuno wajji jirra, walit dabalamneeti ni kaanu godhaa bilbilatan guyyaa kan gandii akka godhuun qabu haya ni kaa isin goonedha. Kijibaan baatuma sadeen sanilleen tajaan hin jirtu. Toobbaan dhugaan jirtu. Akkasii walii hafan. Amma fataawaan tuni aha eega toobbaanis jiraatte beekaa ta'u dilaa'uudha bar. Innama toobbatu lilladhiina ya'maluuna su'a bijahaala jee Rabbiin. Beekaa zinaa dalaguun zinaa halaal godhachuudha. Beekaa zinaa dalaguun halaal godhachuu. Amma akka jirutti shabaabni shamarran kanarra bobba'anii jiran mafsadaa fataawaa tanaarra. Mafsadaa badii isiin fidderraa shabaabni baatii 3 khalaas dhalaan isa hiddaaweetiin achi booda adda baanee walit dachaana. Niin dalagadha hanga sanii hangana haa wajji jiraannee ganda funyaan lafarra hiinee akka nikaa nu godhan haa goonu. Ka Wallooti jaalatte ta Arusiidhaa. Ta Jimmaati ka Harar jaalate. Ka Harariitu tan Wallaggaa jaalate. Lakki biyya fagoo hin feenu intalan je'an. Aa bar walii daamne baatii takka booda itti bilbilatanii yaa ummaa na sattaraa. Balaa akkanaati deema jechuudha. Fatawaan tun odoo daliilumallee qabaattee mafsadaa isii tanaaf jecha dhaabbatuudha qabdi. Ummata keenya hawaasa keenya tokkoffaa ka biyya keessaa aadaa godhatee warra ulfaa wali galchu san labsatti iyyinee tokko taanee warri da'awaa warri fatawaadhaa karaa tokko deebisu haraam irraa akka fagaatan. Fatawaan baatii 3 eegattee haga hiidoytu addaan banii toobbatanii walitti deebi'anii jettu tunis dhaabbatuudha qabdi. Maaliif wallaahi mafsadaa isiin fiddu arkuuf teeysan. Mafsadaadha isiin fiddu arkuuf teeysan. Mee hawaasa shabaaba gaafadhaa shamarran gaafadhaa warra diin jaalatu. Warra diiniif gartee warri fataawaa tana godhe. Mee mafsadaa isii deebi'aa eega fataawaa tana dhagaya waani namni dalage. Waani badii dalage. Baatii 3 khalaas gargar yaanee dalaganna hanga san jaanii waani zinatti bobbahan. Waan zinatti bobbahan. Wasiilaa zinaati jechuun. Wanni wasiilaan sii odoo halaalillee taate haraamin nama geessitu haraami. Wanni isiidhaan malee waajiba dalaguu hin dandeenye waajiba jechuun. Maa laa yutimmul waajibu illaa bihi fahuwal waajib. Halaal taa odoo taate odoo daliila qabaatte waan maayyiin isii haraamin nama geessu haraami. Barakallahu fiikum obboleeyyan keenya. Akkumaan jette an ulamaa xiqqeessuufii miti. Ulamaa irraa baranne ulamaan warisa ambiyaati. Ammoo daliila jala wanni yaalnu, wanni kabajnu, wanni guddifnu, muqaddasaatni wanni qaddasnu ulamaa miti diini. Ulamaa wanni kabajnuuf haqa kabajan, haqa eegan, waardiya jechuudha. Bakka dogoggoranoo hin fudhannu irraa. Kanaaf jecha obboleeyyan keenya baaba kana cufuudha qabna, irra bobbahuudha qabna. Nuti maaliif ulamaa walii qabdanii mari'attanii tokko hin goone ka jette nuti mootummaa qabna. Akkami gooname? Eessaa fi eessaa walitti dhufnee goona. Hin danda'amu kunis yoo danda'ame ni jaalanna ni qeeballa. Waan hin dogoggore keessattis nafsee tiyya irraayii astaghfirullah. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.